Ne barakuma lamaaf kudha torba jechuu dandeenya. Hinduuqa. Ameen. Balaa makiinaa hin danda'u. Ameen. Humni ibsaa biyya keessaa hin danda'u. Isa bara baraan jiraatu qabna Yesuusiin. Garuu nama tokkos dhaabbatee bor qulqulluudha namni sun hin jennu. Har'a malee bor ta'uu hin danda'u. Kan borii isaa kan egeree namaa dubbachuu hin dandeenyu. Hello! Galgala toleessa keenya Yesuus. Galgala toleessa keenya. Humni irraadhataan deemu. Bara dhufee darba maqaan isaa Waaqayyoodha. Bara 90 akkas. Jaarraa 20 akkas. Jaarraa 19 akkas. Jaarraa 15 akkas. Isa jaarraa hin jijjiirre Yesuus. Isa barri hin jijjiirre Yesuus. Isa hallelujah. Kappas sanadale naraka yanasa hinarga mumakisa. Hallelujah, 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 hallelujah. Ojechi fadi Yesusi hinajeta Yesusi hinajeta beto ko hinajeta jirata kaka basa sagale Yesusi hinajeta darabe Yesus halat keessa jirtu caala. Yesus manat keessa jirtu caala. Yesus manat keessa jirtu caala. Oh, hin caala. Yes, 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 hallelujah. Yes, hallelujah. Yesus gooftaadha. Wanta laga Yesus gooftaadha. Soolidate na fude arkike ola du'a keessa doomtu jire firstanga fanne jireenya fokkisa namna kamooti jiraate soolidate na baase arkike ola du'aatiin ola du'a keessa doomtu jire firstanga fanne jireenya fokkisa hapha jedhee si waamuuf hapha jaalte argamte hallelujah haadha jedhee si waamuuf jaalta haadha jaalte basa sagalee kan kee maalaan jedha Yesuus hin baay'atu mee guddiseetti ameen jedhame Waaqayyo ganama kana humna addaan hin hojjeta. Isa gajjele Waaqayyo waliin kaasa. Isa karaa dhabe Waaqayyo hin baasa. Waaqayyo cabsee si baasa. Waaqayyo cabsee si baasa. Waaqayyo butee si baasa. Yaa Yoosefaa Raabaa yaa. Hallelujah. Merto con dhaggeeffatu itti yaadnu waa'ee Waaqayyoon. Situ akka kaleessaa miti malee Yesuus akka kaleessaan. Situ dadhabe malee Yesuus hin dadhabu. Situ karaa dhabe malee Yesuus karaa hin dhabu. Situ gatta'e malee Yesuus dhaabbatee jira. Har'a Waaqayyo. Meel tokko waa tokkoon dubbadha. Mee yaadda gargaarsaa Waaqayyoo. Har'a ganamni kun ganamatti Waaqayyo iddootti jirtu gad jedhe lafaa si kaasuudha. Ilaamee anjedheera Waaqayyo na wajjin jira. Har'a sagalee guddaa yerootti awwaalli kee tansa'uudha. Namni kun na wajjin baay'ee amee jedhaaka. Amma hammi kun yeroon kun yerootti Waaqayyo lafaa si kaasuudha. Iyyati Yesuus yaamaano. Basi Yesuus yaamaano. Asanjiraa jirika. Asanjiraa jirika. Nabaasi jedhime. Iyyati nabaasi jirika. Nabaasi jirika.
sienna waanu mandaattu soomtinuu sittiin ulfaatu sienna waanu mandaattu si kadhannaa marti keenya wala dabalitti aanoo jira jireenya takka dabala jirta waaqayyo si baasuudhaaf jirta waaqayyo si kaasuudhaaf jirta Gooftaa guddaa galanni siif haa ta'u. Abbaan galanni siif haa ta'u. Abbaa biyyaa galanni siif haa ta'u. Dubaay kana gidduudha wanti ulfina keef hin tolle haa galagalu. Isiin egaa haa galagalu. Haa galagalu. በኢየሱስም ይሰበር። በኢየሱስም ይነሳል። በኢየሱስም ይነቃል። አውሬ መንፈስ ይወጋ። ዝሙት መንፈስ ይወጋ። waaqayyo isa mul'ata keenyaati qabeeraan jedhe wen ena itti dhufta maqaa yesuusin ameen taa dhuga kikkaa biftuu mul'ifte jirta mootii caalte hundumaa mootii guddaa qabda olaantummaa sirran jiru jabaa guddaan gonkumaa sidhamirra jireechi hundumaa sibbitamaa gadi jedhe gooftaa koo akkas bite gaa dubbiin haleluuyaa maqaan koo isinitti himaa gammachiisoo jirraan jedhama waaqeffannaa bubbuleeraan almost bara 90 waaqayyo mul'atan na dibee waggaa 18 keessa jira wangeela lallabuu mul'ata akkas jedhee dubbachuu barsiisuu finfinnee waggaa 4 jiraachaa ture shaashamannee hojii kaniin tokko jedhee jalqabe shaashamannee waash baankii naannoo 81 jedhamu irra ture 2003 eebbifamee aratti achirra tureen ammistiif carraa barumsaa argadheen seminarii gale baabilis koodii yesus jira amiin Istiin kaasaati amiin jedha amiin amiin jettamoo abeet jettam amiin yesus kristos jiraataan amiin waaqayyos dadhabduu namaan barbaadu seexannis hin barbaadu namnis hin barbaadu arra kiristaani peenteen dhume andu'e badeera baga namni mokolee sin buusin bagati mokolee buufti baga waaqayyos mokolee sin buusin namni arra biraa isa piyaasa markaatoo keessa ዛሬ የሚወጣ ዛሬ አንዳንድ ብር ፈጣን yeroo birrii tokkoon faannee deebilu tiraa keenjidha እንደገና ሞኮሬ ሴፕቴማን ሁን እንደገና ሞኮሬ ቀው ባይራ ይመጣል ሁሉ ነገር ሃሌሉያ ቅባቱ በኔና ያደለቀምና ይጨምራል ገና ሃሌሉያ ገና አመናምኒ ኢንዲሮ አታያለት ነሞን ባየ ከሳ ዋና ቤተ ድብቹ በርባዱ ማጋቆስ ታያለቆስ ሆጀታ ሞቱማዳ ፐርቼሰሪዳን ዱራ ባንኪን ቱሬ ክሌክ ቴለሪረን ቱሬ አቺ በሩምሰር ገደን ኑፌ ወጋ ወልዳፍ ወችን ግምቢ ወጋ ኩዳ ቶኮኖ ጀታ ወንጌላቴ የሮን ኩታ ሰደ በሩ ተርባበሩ ወንጌላዊ የሮን ኩታ ቶኮ በራዱስ ቀለማ በሩስ ወንጌላዊ አሜን እንጀተን አሜን ጨራ ዲግሪ አርገዴ ዲግሪ አካውንቲንግ ጀልቀባ የሮን ፉድነስ ወንጌላዊ አሜን ወልዳ አስጉለለ ረሶጀታ ወንጌላቴ አማገሩ ሁቱን ጂሞቱማ ወጀዱ ቢፍቱ ቦሌ ወልዳ ለቡ መካነ ኢየሱስ ጀለሙራ ሰገንታ ፋይናረን ተያጀላ እስቲ አሜን ጀን አሜን ወልዳኒሞ ኢኒ ከመሲከን አባጫላ ዛሪዳ ወልቆ ጎዴና ዋቀዮ ባይናንጀ ቆሞ ለቀምቴ ግምቢ ደምቢዶሎ ነጆ አርሲ አሰላ ሻምቦ ሻዋ ማሎ ከፍደቴ ባድ አሜን ኢየሱስ ተረላ አሜን ጀን አሜን ኢየሱስ ተረላ ሃሌሉያ አሜን anybody any person zar kanjero
Yesus. Amen. Alkaasa adeemeen jira. Amen. Eenyu tokko zarii qabu. Faarfannaa tokko. Ani nama waaqarraatti galmee sarrattaan beekame. Ulfina qaba hin dagaadhuun nan beekame isaan waame. Mallattoo isaan narra jira sichomtu naan dhiphisiini. Kanaaf hanguuteen dubbadhaaf naaf homaa miti rakkinnis. Akkan darbuun beekaa jecha gooftaan eega. Amen in that word. I think you are first graduate in this year. Yes, barattoonni akkasatti fakkaatu. Yesus jira. Afaan Amaariffaan beeku, afaan Oromootti dabalee afaan Ingiliffaan beeku, Amaariffa immoo waan na nyaatu jala nan ba'a. Inna jedhe waldaa Amaariffaa maxxanaa taala na fudhataniiti. Guyyaa 13 hojjedhee birrii 2000 na fudhatan 2003. Amaariffa wallaaleen guyyaa 13 booddee birrii koo fudhadhee sokke deemi naan jedhan. Isaan naan hin jenne Waaqayyo isaan eebbisu. Anuma deemi. Aodu waan beeka yeroo nama tajaajilu naa sorokkomu. Hallelujah. Amma garuu aodu waan itti waa additionalitti dabalee. Afaan wallaalummaa ijoollee nu miiteetti. Caccabsinee barra afaan cubbuudhaan dhufte malee barumsaan hin dhufne. Naachuraaliin hin qabu, tiichingiin hin qabu. Afaan cubbuu fide kanaaf hin babbarra. Baay'eetanis. Wanatti wangeelawite hojjedhee naan isheen tokko ayyarxeenaa naqaara isaanis hin naqa. Ayyarxeenaa ta'e shaakiroo jettee buutettee maa barreessite. Isa baay'ee taane. Maal jechuuf reefuu sii galte. Maal gana sagalee Waaqayyotti hin dhufu. Yeroo nan ga'u. Namni Waaqayyo na caalaatti hin hojjetu as keessa jiru. Garuu nama qaxxeen barbaada. Dhugaa Waaqayyo ilaa Waaqayyo dhukkuba kaansariin fayyisa. Waaqayyo ameen hin jetta. Utuu as jirtu Waaqayyo biyya keetti dhaloota zarii kee keessaa waa buqqisu. Utuu as jirtu yeroo isa yerooti beekiitti galtu, gimbiitti galtu, qeellamitti galtu, gujiitti galtu, booranatti galtu, jimmaatti galtu, ficheetti galtu, kuyyuutti yeroo galtu, asii yeroo daamatti galtu, balaa makiinaa karaarra ta'ee seedu Waaqayyo tasaasa. Halaan matee miti rukutee gombisa. Namni gatuu qabu har'a awwaala buqqisa. Amma yeroo waan keenyaaf kallattii sagalee Waaqayyootti dhiyeessuuf faarfachuus dibata faarfannaa lallabuus ni qotta. Inna biyyi kun waggaa faffaadhaa an abbaa maatiidha Waaqayyoo gaa'ela kenne inni eebbifamu. Inna as keessaa namni caalu hin jiru. Hundi keenya wal qixxee. Namni tokko tokko abaluu cimaadhaadha. Cimaan namni hin jiru isa cimaan si keessa jira malee. Namni tokko tokko moo ofirraa buunee waaqessinaa ofirraa laabuun naqee warra ofirra jirtu ofirraa gabbuutu kukkuftee cabda waan ta'eef. Warri Yesuus irra jiru garuu ameen jedha. Namni tokko moo gara koon ilaalina an qodaadhaan shobboqoodhaan an tuubboodhaan erga tuubboodhaan fedha kishin dibeetii baadhu. An nama Yesuus. Isa kana yeroon qabu. Al baay'een barattoota kaampaasii barattoota warra Addis Ababa Yuunivarsiitii Jimmaa Adaamaa barattoota wajjin waa hin hojjedhuuf nan dubbisa amala koo keessaa. Namni tokko moo an qodaadhaadha. Yesuus na keessa darbaa'edha. Yesuus na keessa darbu na keessatti akkasitti dubbata. Inni nara dubbata isin waaftaa miti naaf isin ta'a. Seenaa kan biraa hin qabu. Garuu kallattii yeroo wangeelatti seenu wangeeliin dubbatu kan isheetiin jedhin kan keeti. Kan isa sana akka walitti quban qabina. Kan kooti jedha bakka ani sendin godha received gochuu kan keessa. Hallelujah. Isin immoo accept argu. Ignoring godhina yookiis opposing godhina. Yookiis immoo inni achi galan gashi kanuma keeti waan ta'e. Inna sa'aatii gargaaramuuf na yaala. Inna garuu yeroo waan hin qabneef sa'aatii booda immoo cheerchii sagantaa gara biiftuu booleerra waan hin qabuuf sa'aatiin ammayyuu 25 ruu taate jaatti dhaabuu 25 waan dhaabbadhaa. Jaartiin tokko naannoo keenya jirti yaati cannaqaa naannoo gimbii ayina hooma jirti gaggaba dhiirsaan qabu sagalee oromeetta jaartiin. Hallelujah. Inna nabeetu yaa'u tasfaa irrattis barsiisaan ture. Maati sutturgaa kan jedhu
amma Moses chaanal irratti gadi waaqayyo gargaaree qophaa'e irrasas ameen hin jettani kamtu miseensa kamtu bineensa nusitti deemaa shi guyyaadhaa namoonni as jirtan isii namoonni takka an isin tajaajile xinnoo nan furdade natti namoonni an takka isin tajaajile tokko taarikee namoonni lama sabbataa dhufee tajaajileera makaana Yesuusii isa godaas isa gubbanaa malkaamuufaa bira shumafa almost as makaanesi tokkos dhufeera mulu wangeeli waato dhufeera alamganii dhufeera walatte dhufeera mulu wangeelis makaanas dhufeera እና waan kan biraa miti alan nageeffadhaa keessa dhaqe ganama kana sagalee waaqayyo keessa qoqa mul'ataan utuun barsiisee natti tola utuu sagalee barsiisaa cabsee dhaloota jenereeshinii kanatti nama sibiru naa qabeeti ati akka gaafichaatti jirta amma jedhime as shakkeeraan jedhime ati jirtaa jedhime dafraa በዚህም ጊዜ የእግዚአብሔር ዝምታ ጊዜ ነው ሳይለንስ ኦፍ ጂሰስ በረጫጀቹ ዋቃዮ ከሰዋን ድሮ ነም ጩቡ ሚት ጀቻ ጅረ ጩቡን ዲገ ኢየሱስ ኑራኬ በረት ዳሎን ጀደን ኖ አሜሪካ ቡኩ ጩቡን በረ ዲገ ኢየሱስ ኑራኬ ዋንቴፍ ጩቡ ዮጋነ ጩቡን እንችሉ ዳሎት ጀቻ ጅረን ትጅራ ጀነሬሽን ያቀሲብ ቢቅላዋን ድረን ጩቡን ማልዲያኒፍ ታን ጩቡን ዲገ ኢየሱስ ኑራኬ ሰለሚቲ Serebiti, aloni cubun rake jechaa jiran dubaa kee ata wanti tokko garuu dubbachuudhaaf garuu as yakkeera mammat barumsa yoo dhufte yoo hojii hojjechuu dhufte ammatti dhuguma akka gaaficha waldaa biyyaa keessaa kuwaan itti faarfattuuf gurmuutti kadhattuuf faarfannaa faarfattuuf dibatii kee akka yeroo sanaati hin gurgurreeti hin afan keenyaati hin boocamne sirkaa afaan dhaaraa kee kadhannaan kee jilbi kee manni kee dhalli kee sammuun kee lapheen kee jilbi kee akka bara sanaati ራሳችንን ፈትሽ ዛሬ ውስጣችንን ፈትሽ አሜን ጀዳ አሜን ወላ ዘከረ አታው በሪኩም በለጠልጀቹ ዋቃዮ ይላል በኪሰከለ ከሰቱን ታለ ዋቃዮ ወልደከና በርጋ ገባ አሜን ከሰንት አናከንጀዱ የበኩር ልጆች የሚሎሪስ አሜን እንጀተ አሜን አቲ ሙጫን ገፋት እንጀ አሜን መድረ ከነ ቀበዳ ላ ወልዳን ኩል መድረ ከነ ቀበዳ ሰምነስ ድርተን ቀበዳ አቲ ሙጫን ገፋት አሜን እስቲ አነንገፈን እንደ ተቆንጀታ ባሩም ሰገላል ታማት የና ነው ዲፕሎማ ዳ ቁረን ተሙሬና ኑምኔ ፋብሪካ ነው ጀዳ ዲፖተሮ ዲበሰደትኛ ዳ መነክራይ ዋሊን ከፈሉን ቀቡ ኤሳቴት አመካልክሎሽኒ ሰሙከ ከሳበይ ኤፎፈክሲ ከሳበይ ሎጋሊዝም ፋክሽኒ ከሳበይቲ አስቆቶም መሳ ዋይ ኬሚስትሪ ባዮሎጂ ናቹራል ሶሻል ናሰውሪሲ ዋቀዮት አፋንሳቲ ኑቱ ዋይ ወልዳ ቀነ እርገነት ቢልፕለኒ ዋቀዮ ማልጀተናን አንገፋታ ተጀተ ዱባታና እንጂ ኢንሲ ብራ ኦሻከ ዋንዴፍ ነምኒ ዋቀዮ ተመንዶ ጉድሲ አንገፋሪ መባታ Boy samuke kesa, boy nige kesa. Isa mana kirai ke labaka, isa boy. Hoji di hojjetu, hojumna maal ke hojjet. Isa bagawa ko fayasi ke nojet. Amma wak ayok afan sati netti meldi. Wai walda khanarif. Amantoota guyyara waqayatti me angaba sigodara. Amma sibiruna kabit dinami waqayat angaba sigodari me. Kabit waqayat angaba sigodari. Abat dinami waqayat angaba sigodana je. Enyun. Kami to kayo di waqayat angaba sigodari mara. Gananjiro mato amanta de qurbana. Nami tamam tu bela idisi bela kurra dukkuba faltu kuba alto iya gafandari me. Angaba kabenyanto. Rinto. Milanto. Tajajilanto. Ijanto. Ufadanto. Amen jatari. Amen. Birluke kesa you have to lose. Those are wama bakawa. Ao tawfi kesa. Amen. Amen. Anan bi bayira tinnoram bi kan. Tajajilu mal ittisenan. Macaafa seera hoogganaa 48 lakkoofsa 14 irraa kaasee nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuus. 13 kaasee kana booddee Yoosef isaan lachuu fudhatee Efreem isa harka isaa mirgaa ture gara harka Israa'el isa bitaatti. Minaasee isa harka isaa bitaa ture garuu gara harka Israa'el isa mirgaatti dhiyeessee lakkoofsa 48 14 irraa
minaaseen hangafa ta'etu jiru Israa'el harka isaa wal jala dabarsee isa mirgaa mataa Efreem isa qoxusurra kaa'ee harka isaa bitaa immoo mataa minaasee isa hangafarra kaa'ee inni ilmaan Yoosef yommuu eebbise Waaqayyoon akka Abrahaamiif Yisihaaqiif abboonni koo itti deebi'aa turan ilaalee Waaqayyoon ni dhaloota kooti jalqabee hamma ammaatti na tikse Waaqayyoon ni karaa ergamaa isaa hama hundumaa na oolche ijoollee kana eebbisu. Amen. Lakkoofsa 20 inni guyyaa sana yommuu isaan eebbise warri Israa'el Waaqayyo akka Efreemiif akka Minaasee si haa taasisu jedhanii maqaa keetiin nama in eebbisu jedhe akkas godhee Efreemin Minaasee dura aanse akkas godhee Amen. Amen jechi kottin ela akkan jedhan akkas godhee Amen. isa qotusu hangafa godha akkas kunoo Amen. namni kakuu hojii diinaa godhaam rakkoo baay'ee hedduu gargaarsisaa kuma diinaa hollachiisaa Amen jettuun Amen jettan akkas deebisuuf akka deebisu Waaqayyo guddaa amma akkas godhee yeroo jedhu ta'een tokko sochiin tokko gararratti jiramoo hin jiru dhaggeeffadha callumadhaati Waaqayyo bara Abrahaam irraa jalqabee yoo ilaalle Waaqayyo ija keessan irraa na hambisu bishaan hin dhugaa bara Abrahaam irraa yoo kaane namoonni bara kakuu moofaa sagalee xiqqoo isheen lallabaaf yoos natti minyaa tajaajilli waan ta'e na dhaggeeffadha amala sadiin qaba amala sadan kan inni sitti tokko miillaan deemu lama gorfamu sadi dubbisuun jaalladha sadi waa sadi miillaan deemsa gorsa dubbisan jaalladha Waaqayyo guddaa walattee naannoo teelee naannoo waldaa tokko horan ture makaaneessuutu jira mucaa tokkotu waggaa keejii pirippii baratachuun waggaa pirippii barachuun isa kutaa kudha tokko godhaa kudha lamaa miti daa'ima kutaa tokko hin galle akkede gammeenaan jedhe naan አንተ እኮ እግዚአብሔር ሰው ነው ጀድ ስሪዳ ቀሎስ የጠኑ ቤካን ጀድ ገሩናን ጀድ ኤናን ጋፋ ኢየሱስ ክርስቶስን ቀባኒ ወራናኒ ማሊ ፖሊሲ ወራ ኢየሱስ ወራናን ቀባኒ ኔ አገርተኒ ጁት ማዳን ከንሲ ሊከማ ጥበቡ መጋሳን የኙት ቤት ቹቹ ፓስተሪ ሁሉ መሳጀዳ አነጋ ዋን ዮን ቹቹ ጀደ ማሊ መጋ ቹቹ ጀደ ነት ዋንቴ ፓስተሪ ጥበቡ ሁሉ ሳንጅን Waaqayyo guddaa maaliif baay'een jala nama garraabi karattaan ture waa'ee waldaa kanaan dhaggeeffadha Waaqayyo Israa'eliif mootii kaasuun barbaadu sirriitti na dhaggeeffadha Israa'eliin Waaqayyo mootii kaasuun barbaadu maaliif ofii isaatii saba isaa manaaji godha liidi godha hin bulcha hin geggeessa garuu Israa'el akkana Saamu'eel Saamu'eel Waaqayyo nuuf kadhu mootii barbaannaan maal Waaqayyo ofiisi bushaaraan ollaan keenya mootiin bulu warrasi mootiin bulu warrachi mootiin bulu nuunoo mootii jaanilaan nu barbaanna yaada Waaqayyo miti nuunoo mootii jaanilaan nu barbaanna gaafadan Waaqayyo namoota dheeraa Saa'oliin kaaseef namoota dheeraa Saa'oliin kaase yaada saabitiif Saa'ol ka'uun haa ta'uyyuu malee gaaf tokko Waaqayyo Saa'olii harree barbaada Waaqayyo harree barbaada ilaala harki Waaqayyo akkasitti taata eenyuun qabuuf Saa'oliin sarreen Saa'ol akkasitti taata maal qabuudhaaf ilaala maal istiraakcharii kana akkasitti kun ilaa kottu meeti atus kottu ni wonjelabaat akkas galagalaala ila ani Waaqayyo inni Saa'ol inni immoo fakkeenya gaa ifeen daneliif dhuni isa Saa'ol barbaadu harre ajen ila amma Saa'ol harka isaa hiixatee jira maal qabachuudhaaf Waaqayyo harka isaa hiixatee jira maal qabuudhaaf akka Saa'ol Waaqayyoof hin qabamne kan godhe maali baduu harreedhaaf dhaggeeffadhaa harree asirti Saa'ol asira Waaqayyo asira
inni kun duratti sosocho'a maaltu sochoosaadha badu warree ennaana edati immoo kottu inni kun immoo saawoli inni habatu kottuuti saawol harreen abbaa keetii argamteetti jedhime ammas jedhe Saawol harreen abbaa keetii argamtee. erga akka jedhe waaqayyo godhe qabate inni habate ka waan sitti himaam isa si jalaa bade waaqoo hamma ganama kana siif qaba atis immoo hin qabamta isinin gallemiti dubbitin ela saawoli hamma reen qabamtutti hin dhaabbatu atis amma jireenyi qabamtutti dhaabbachuu deebite waaqayyo kan waanatti mee erga nama 32 isatti barbaaddu sana waaqayyo qabe Maaltee waldanii jiru maaloo namni tokko iyyiitiin naaf qabamee yaadime. Oba tosolo jokkompaara. Maaloo dargaggeessaa hin ta'in anta godhe malee naaf qabamee yaadime maal. Isa si jalaa bateem, isa si joorseem, isa si balleesseem, isa kasi qabeem. Misiraachoo. Amen jettan. Misiraachoo. Abameera. Misiraachoo. Abameera. Misiraachoo ni maal. Misiraachoo. Naaf qabameera. Naaf qabameera. Misiraachoo. Misiraachoo. Ate waldaan dhaduuka misiraachoo. Misiraachoo. Naaf qabameera. Naaf qabameera. Akkana saawol. Inni ti barbaadu argameera kan barbaadame siye. Amen. Jechu pastor sidi kale lama zerela. Inni ti barbaadu argameera kan barbaadame siye. Amen. Nama sibru na qabiti inni ti barbaadu argameera ni me. Inni ti barbaadu argameera kan barbaadame siye. Inni ti barbaadu argameera na jira. Kan barbaadame siye jere mata. Kan barbaadame eenyudha. Kan barbaadame eenyu. Kan waaqayyoon jalaa sodose baduu jireenya. Hallelujah. Malee abidda baatteerta. Faarfannaan kee abidda qaba. Mul'atti sirraa abidda qaba. Gin haala jireenya. Kanti soba. Jireenyatu biraa handituu maasii malee. Wakakakaka soba. Jireenyatu harkaa gara afaanii malee. Hello. Waaqayyo sadi barbaadu qabeera. Maaltaa jaabe? Hati soonama. Waaqayyootiin qabameera. Sidaaf qabameera jedhi maal? Kan barbaadame? Joosaa kaandaan beekos qabne jireenyatu dadhaadhamu. Sagalee du'a turatti dhaga'ama harkatti qabaatu sirraa ka'eeraadha maal? Ammas na qabaatti na qaba sirraa kaaseera waaqola maal? Kan barbaadame? Kan barbaadame ni dha maal? Kan barbaadame kan haadhi mata. Inni barbaadamu argameeraadha. Mana argameera. Kayya argameera. Birrii namitti argameera. Wanta qolkaasi naaf argameera jedhe. Amma anjoo sagalee waaqayyo dubbadhe natu ta'e. Jalqaba dhaggeeffadhu. Saa'olii waaqayyoon jalaa kan dhosse baduu harree. Waaqayyo ganama kana isa sabni koo barbaadaa jiru eebba dhaloonni kun barbaadaa jiruun lafa onaa keessa harka kootiin cabsee baasedha. Beeksaamee fakkuun. Ameen jettan. Kin waan tokko sitti maa jiran ati biyya Wallaggaa miti Baalee miti Arsii miti Shawwaa miti Itoophiyaa miti Awurooppaaf Ameerikaaf Kanaadaadhaaf waaqayyo hangafa si godha. Wow, wasapate. Joksara hatia. Ela sitti nima. Ela malo sabare.
kan Oromiyaa miti, Amaaras miti, biyyoota kan biraa Dabuubis miti, Itoophiyaas lafa kaa'i. Waaqayyo dhalootaaf eebba si godha. Daggala Sudaan reeni karaan itti baafadha. Kattaano kataadhaeeni burqaa dhangalaafadha. Daggala Awurooppaa jireen karaa keessa baasee dhagaanoo kataa deema burqaa dhangalaafadha. Nama kota ini dalam kita harus mereka gabah kita seorang mana mau jadi orang mana nama mah tiba kau jadi mesti harre ke sahabat dia makan mesti garu mulla takam. Nami tamu tu pun mesti mulla tangkap hari. Apa kasa kalian saja kita tinggalkan. Kalian dijatuh. Harra wak ayah wanita wan simbar baju nasi beram bisa. Wan simbar baju sudah bas. Kami tu kau kafte में wan नंबर 5 उस दिन दर बन जाता है और वो कafte इतना न बन जाता है हालेलुया असके संदेश वगार बस असके संदेश जन्नू वस्त्र करा मालबेत नमक को कहने लगा दी बिंबा बिया और माथा इन्हीं यू गा के योकिन दी मिलेने ना मप्पा मिलेने ना बाया मुकुमरी पला मवल दाके काना ने बोले हबिन आमीन जत्तु को कुंदंदा यो कुंडी साइंदंदा मलाका एन्यू बताओ कुन ए अम्मा एन्यू बताओ वल्दा खनारी यार के साथ ही करे चालो एन्यू ना तो माता दे अंगे बताता पकड़ लीजिए अंगे फाम तो बोलता है अंगे फाम तेरे मैंने तो बोलता है ये वाकई अंगे फाने को नहीं जाता अंगे फाम Yamni nawa sebut kabisi ansi hanggapante ya ramai di sini. Ansi hanggapante ya mai. Maling betang. Jirenyan. Fonin. Afuran. Sintala. Amas nakap. Akan ada APK. Karena aku ada kembali deh. Istri Anda sambil cap, barakat pada bakul jiwa tahan balandi. Yang itu kedua, karena aku ada kembali.